hiddi gurte gurti ho warra gadale lo dirsa si gababu kana sani le jaisa si gababu abo nange gada ho ala la sante kawe ho Ragadu fetik saacame abbaloni warra gaara naddeelaltu akkuma amma dura dubbatamette warri abuyyaarraa kana qopheessitan hedduu galatoomaa jira. Lifin kana jaasteetan namni ifin kabanye qabeenya ifin kabanye nama iftuffatu nama ummata istuffatu namni istuffatu nama biraa tuffata nama agartaa tanaa jecha qopheessitanii qabeenya keenya kana akka hafeetti namni keenya baree kakabatu amma siiriyasni fudhatanii waan gaarii sirni gadaa ummata keenyaa ta'e akkaan sindarsiisuu taa'utti Gereesni godha jeeti yaada sanii jecha tana godhuu keessanii galatooma. Akka dhugatti sirni gadaa ummata keenyaa qabeenya guddaa wasana hin qabne seenaa ummata keenyaa keessatti ummanni keenya akka ummata jabaa ummata iftiin boonu qabeenya isaatiin namummaa isaatiin aadaa isaatiin boonu ummata powerful tahee yeroo dheeraa jiraate ka godhe sirna gadaati yeroo qabaadhee bal'isee dubbachuu hin danda'amtu laal wanni hedduu fardii sirni gadaa sirna du'ee miti. It is a living institution eega jiraate akka haareetti deebisee ummata keenya karaa hedduun jabeessuu danda'a. Gama boodatti poointii tanarratti focus godhuu barbaada. Ammoo isinuma yaadachiisuuf impaayerri duraan Abisiiniyaan jedhanii booda 20th century keessa Itoophiyaan impaayera ka ta'e kan Minilik ijaare Chaapinsa ummata keenya irratti ijaarame. Chaapinsa humna ummata keenya irratti ijaarame. Ummanni tokko eegaa humni isaanii cabe qabeenyi isaanii ni saamamaa namummaan isaanii namaa gadhaati ni xiqqaataa bilisummaa daba birmadummaa daba eegas boodaa ni tuffatama. Wanni ummata keenya irra gahe 100% waan kana. Ummanni keenya humna dhabuun isaanii waa hedduu irra fide konsekwensi hedduu irra fide taduraati irra guddaan namaan beeku taati malee ummanni keenya ummata isin bulchaa ture sirna gadaa jalatti irra guddaan sirna gadaa jalatti kun warri sirna mootummaa ijaare san jala buluu turan maal jechu ummata if dandahee seera isaaniitiin liidaroota isaaniitiin buluu turan jechuu barbaadeeti. Wooma harka 100 dhugaati. Humniti Oromoo cabnaan birmadummaan ni dhabamte ummanni keenya dachii isaanii dhabanii dachii isaanii gubbaatti gabbaarii ta'anii bara. Gabbaarii ta'an jechuun service. Warra huurkee oomishee callaa daakanii naftanyaa loltuu Minilik hundaa'in kafalu ture. Ummata keenya akka mindatti kenname huurkaa ummata keenyaani sirni Minilik loltuun isaa qofa kan ta'een birokraasiin isaa church establishment wahalleenuu humna ummata keenya irra dhaabbatan sirna gadaatii wajji maal walitti qabaa jettaniif tasaniif nin deebisaa laal 1900 eega ummanni keenya cabe booda Minilik
awaajii sadii ta ummata keenya laaltu kan dabarse. Tokko maal jaaseeta awaajiin afaan Amaaraffaati zaman sanii nama so'atik daluuja gaallaan bihoon meetanuma qofa matatti naa qabadha. Maal jechuu nama loltuun Minilik nama hedduu fixaniiti namni dhume wasanan qabu naman ajjeesinaa je'ee ajajatti dabarsee fikrii itti dabarsee yoo isaan taate zamana san gaallaa waan jedhaniif yoo gaazexee taate maal jechuun ummanni keenya ummataa miti jechuu bara nama gadi jechuu yoo isaan illee taate jechuun ummataa miti nama gadi jechuu san bira dabree san dura sirni gadaa living institution ture akkuma ammallee living institution ta'etti eega ummanni keenya cabe booda illee walitti qabamanii filmaata godhatanii caffeen bulchuu turan. Laal asuma Goorgis maal jaaseeta caffee tuulamaa keessatti dirree araara gubbarratti yoggaa saddeetitti nama 100,000 oliitu bakka takkatti walitti qabama ja'a bara. Minilik san arkeeti ummanni kun ummanni yoggaan qabamu yaada adda addaa dhufaa wal marihataa waamiin godhuu danda'a. Boruunatti kaan jedhee walitti qabamuun akka hin dandeenye sirna gadaa jalatti firmaan filuun akka hin dandeenye awaajiin dhaabe. Kun waan asmeen jechuu barbaadeeti. Akkasumatti namni isaanii akka biraa alaqaataa jedhaniin kasiidaa barreessu maal jaaseeta 1900 tunis ummanni Oromoo dur delegeetii isaanii adda addarraa Hararirraa hanga Wallaggaatti Walloorraa hanga Booranatti jiila abbaa muudaa kabajuuf aadaa traditional Oromoo religion keessatti amata 8 dhaquu turan. Sun jiilli sun akka deemaniin dhaqamne awaajiin dhorkan jechuu barbaadeeti. Gabaabduutti kun cuftinuu qabeenya ummata keenyaati kun akka baduu godhame. San bira dabree kilarjiin Orthodox Churchii aadaa Oromoo cufumaahuu kondeemin godhan. San keessaa takka sirna irreechaati. Akka jibbamu akka namni walitti qabame irreechi guyyaa ummanni keenya walitti qabamee waaqa galateeffatee amata haaraa itti kabaju jechuu bara. Thanksgiving akkuma walitti qabamanii wal mari'atanii wal eebbisanii dhiifama waliin jedhanii wal dhungatanii bareedanii addaayyaan sanii sirna bada jedhanii namni akka jibbu godhan jechuu barbaadeetu. Aaduma ummata keenyaa balleessuuf muratanii lafaa ka'an jechuuf. Lolli har'aan tana Oromiyaa keessa deemu, lolli har'a keessan keessa deemu maali wanni inni deemuuf sirna dur Minilik jaare ka haareetti deebisanii ijaaruu bara. Akkittii sana narraa fudhadha. Seenaa ilma namaa keessatti empaayerii tokko ka riifoormiif godhee akka haareetti ijaare tokkollee hin jiru. Empaayerii cuftunuu ni diigama. Yeroo maleef ni diigama. Cufarraahuu riifoormi goona jedhanii ka tiraay godhan Russian Empire. The Bolshevik Revolution warri seenaa beeytanii dhaabaniiti amata 70 experimentii godhanii ultimately in 1991 the Soviet Empire collapse godhe. Kana maaliifin dubbadha? Empire no matter what guyyaa tokko collapse godha. Kan Minilik jaarees har'aan tana Koloneel Abiyyii fi warri isa marse deebisanii ummata keenya irratti yoo fe'anillee guyyaa tokko yoo boru ta'uu baate turee diigamuun isaan hafu sana namni mata qabachuu barbaachisa. Empires reformed hin tahan tun amaluma seenaa ilma namaaf jechuu barbaadeeti.
amma sirna gadaatti dhufa waanuma rikoordi ta'e waanuma arkoodikaa evidensi agarsiisu laal sirni gadaa har tokkoon heriteejii uummata Kushaati. San keessa sirni kun akka karaa hedduun perfected akka ta'u ka godhe uummata Oromooti. Tun waan hin malee it's just a matter of record waan dirree bahee jiru. Sirni kun akka waan Professor Asmaroom archaeological evidence irratti waan based ta'e akka inni dubbatutti 2000 dura sirna lafaa ka'ee ja'a. Sirni gadaa calendar irratti dhaabbata. Highly sophisticated calendar. Calendarii ka Oromoon qabdu lunar calendar kan jedhaniin seenaa ilma namaa keessatti bakka afuritti addunyaa irratti kan dhaabbate. Which is similar, identical jechuun hin danda'amtu similar. Ancient Chinese, Hindus, Hinduu keessatti biyya Indiyaa amma jennuun kana kan jaaramte dhiyoo tana amata 300 dura ammoo uummanni Hinduu uummata guddaa turanii jaba turanii isaan sisteema akkanaa kana kalendara develop godhan. Ancient Egyptian calendar again solar calendar highly accurate. Modern Western calendar kan ta'e Awurooppaan Ameerikaan addunyaan use gootu irra guddaan ka achi keessaa kan Gregorian calendar jedhaniin warra Roomaatu fidee Awurooppaa introduce godhe eegas booda reform godhanii ka sadeessaati the Mayan calendar ummata Mayan Native Americans Central America keessa Mexico fi Central America keessa kan jiran highly sophisticated calendar godhan. Ka Afreessaa calendar Oromooti. Laal addaan fagoo wal quban qaban ingenuity of human mind calendar sophisticated ta'e baasan. Kana waliin dubbadhuuf waa takka qofa. Sirni gadaa accurate calendar gubbarratti ijaarame jechuu barbaadee tun waan dirree bahee jiru. Uummanni keenya yeroo dheeraa sirna gadaa jala ture miidhamni uummata keenyaa dura kan eegale egaa mootummaan namni mootummaan Amaaraa 1270 maal jechuu amata 700 dura nama yukoonno amlaaki jedhanii manzi keessatti saawuzooloo fi manzi keessatti mootummaa isaa ijaaree achirraa babal'achuu eegalan. Laal namni yukoonno amlaak ahaahoo ta'uuf nama King Amdatseyoon jedhaniin gizeen inni bulche 1314 fi hanga 1344tti kiroonikila isaa keessatti maal jedhan 1332tti nugustichi biyya Gaallaa maqaan Gaallaa iddoo kun 1000 years almost 1000 AD duruun literature keessatti katabamee lafa jiru. San gizeen qabu sanirra dubbachuu nan barbaachisu biyya Gaallaa dhaqeeti achitti biyya san keessatti 7-5 turee ja'aaban. Biyyi sun ees naannoo Awaashii bar. Basically naannoo Awaash achi turee zamana akka Professor Gulummaan akka gaariitti beeku zamana Amdatseyoon san lola guddaa ture hongee waggaa 4-5 tureetu ture hongee baddu namni hedduu dhiibameeti rakkatee laal yogguu lolli jiru yoggoyyuu ilmi namaa ni buqqaa. Har'aan tana
sababa lolaa sanitti uummanni keenya buqqa'uu eegale laal akkuma namni keenya sammuu qabatu jecha lola ammaan tana Oromiyaa keessa deemu irraa ka'ee hanga ammatti namni miliyoonni tokko buqqa'eeti jira gara keenya. Wallagga qofa keessatti nama 1,100 oliitu buqqa'ee jira. Sentara keessattis akkasuma nama hedduu ka buqqa'ee jiru. Nama meeqa ka dhume kana waaqa qofaa beeka beeka mana meeqa ka mugate lola badhaatu akkaan kana uummata irra deemaa jira. Sababuma lola kanatti uummanni Tigraay ka dhume 600 jedhaniiti tilmaamamaa bar. Lola badhaa deemaa namni ni buqqaa jechuu barbaadeeti. Zamana saniis akkas ture. Achirraa ka'eeti uummanni keenya 14th century keessaa 15th century keessatti revive godhuu eegalanii sirna gadaa odoo revive godhanuu laal reformiin madda walaabutti godhame hayyoota akka godhamee miti yeroo dheeraa godhame reformii kana waa hedduu keessaa dhufe lama kaniin gaccibsuu barbaadu takka military effectiveness training akka barbaachisu militarily akka strong tan kalamaddiiti namni ka wal dhagahu laal uummanni tokko yogguu wal dhagahe yogguu leadershipii qabaate sibiila ta'a. Reformi sirna gadhaa sun godhuun uummanni keenya akka uummata akka nama tokkotti lafaa isaanii jabaatanii akka sibiilatti lafaa isaanii from roughly around 1500 hanga 1880tti gaafa Afrikaa keessatti uummata jabaatu turan. Maaliif jabaa turan? Karaa militariitiin jabina qabaachuu turan. Karaa tokkummaatiif jabumaatti ture. Uummanni keenya wal dhagaa ture, wal jala yaa'a. Uummanni wal jala yaa'an wal dhageenye ka single leadership qabaachuu dandeenye yoggayyuu ni moohamaa ni diigamaa badii turre gahaa. Reformii 500 years ago ka keessan over long period developed ka bodeessan resultiin isaa uummanni keenya akka jabaatu godhe. Kanaa jecha kanarraa namni barnoota guddaa argachuu nu barbaachisa. Yoo tokko taane forsiin tokko uummata keenya qabsuu ka danda'u ka buqqisuu danda'u hin jiru. Yoo nuti immoo walii dirmachuu baannee walii rifachuu baannee yogguu namni keenya drooniin dhumaa jiru guyyaa tokkotti droona 500 bombii uummata irratti yogguu buusan alas namni keenya walloo keessa dhumaa jiran baale keessa dhumaa almost all over Oromiyaa namni dhumaa jira. Namni keenya walii dirmachuun dirqama. Yoo walii dirmatanii ka'an really sirna Abiyyi kana yeroo gabaabaa keessatti kararraa maysuu danda'ama jechuu barbaade. Wahalleehoo laafina keenya irratti nuti taphatan diiganii Oromiyaa diiganii ummata keenya cabsanii addaan diiganii hambisuu barbaadanii kun hin ta'u badii wasana hin qabne takka miniliktan tara kudhan minilikta caaltuutu nutti as deema. Sanaa jecha uummanni keenya wal dhagahee walii dirmachuu barbaachisa jechuu kanii barbaadu. Sarraa boodaati sirni gadaa har'aan tana rakkoo uummanni keenya jiru hegeree uummata keenyaatiif relevansii ni qaba. 100% qaba. Gadaan akka jirutti deebisanii dhaabanii miti. Gadaa principle achi keessa jiru democratic principles gadaa keessa jiru cuftunuuhu har'aas boruus iftaanis ummata keenya hegerees ummata keenyaa faayidaa ta'uu danda'a. Principle kana takkaa fi lama sadii je'eetiin isin irraa gabbu'a. Takka nagadaa jaratti yoggayyuu liidaroonni islama jara keenya matannaa qabadha. Liidaroonni filamanii yoggaa 8 qofaaf filaman. Warri filame
karaa takka qof yookaan saddeetii sarbiisan godhan. Laal wisdamii kanaa mata qabadda. Laabtuu miti laabtuu nama fakkaati namni akka gaadhitti galchee yoo laalu taate. Power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Akkana jedha Lord Acton waan beekame kuni. Namni yogguu sulxaana irra ture corrupted ta'a. Ummanni keenya baranii fi namni sulxaana irra turuu hin qabu yoggaa tokko qofa yoggaa saddeetiif. Sadeessaati sirna gadaa jalatti system of checks and balance. Amata dhibba sadii ol European irraafi system of checks and balance. Yoo checks and balance jiraachuu baate hedduu rakkoo separation of power yoo jiraachuu baate. Sirna gadaa keessatti kanaatu ture jechuu barbaade. Sirna keenya faarsuuf kan hin ta'in reality waan asmaroom nama alagaati ka barreessa. Asmaroom laggadaa maxaafa dhiyoo tana bahee keessatti ka duraa kan gadaa achi boodaa ka dimokiraasii keessatti kan akka gaariitti ibsee jiru jechuu barbaade. Sirna gadaa jalatti seerri Oromoo yoggayyuu amata saddeetitti tumama. Seerri outdated ta'e dhiifamee haareenyitti hidhamee yeroo wajji deema jechuu barbaade. Laal addayyutu biyya dimokiraasiin jirtu keessatti seerri yoggayyuu improved ta'a. Wanni kalee gaarii fakkaatu badduu ta'uu dandeessi. Tun waan heegaredhee faayidaa guddaan ta'uu danda'u jechuu barbaade. Sirna gadaa jalatti system of councils and assemblies. Namni Western world keessa jiru, amma namni Ameerikaa keessa jiru laal. Congress jira, Senate jira, kan bira dabra every state is fully autonomous. Assembly isaanii qaban, council qaban, sitiin ifiin bulchitu. Sirna gadaa jalatti kanaa ture uummanni keenya. In fact, sirna gadaa malee, sirna dimokiraasii malee, sirna federaalizim malee, wanni uummata keenya dadhabsiise sirni sun kufu. Sirni Habashaa power is highly centralized. Nama tokko harka jira. Namtichi sun humnaan sulxaana irra bahaa du'aan sulxaana irraa ka'a. Aadaa uummata keenyaa keessatti liidaroonni ni filaman. Yeroo gabaabaaf achi boodaa ni ka'an. Isaan ka'anii namni biraatti dabra jechuu barbaadeeti. Sirni kun heegere waan hin hojjenneef hin jiru jechuu barbaadeeti. Sabbire dabra laal sirna gadaa jalatti waan sirna seenaa ilma namaa keessatti hedduu rakkattu transfer of power seenaa ilma namaa keessatti wanni akkasitti nama rakkattu hin jiru. Uummanni keenya peaceful transfer of power developed godhaniiti maxaafa asmaro ka 2019 ganama kanaan dubbisuu ture maal jedhase in fact seenaa ilma namaa keessatti kan jirre rikoordii gadaa 71 gadaan tokko yookaan 8 bulcha. 71 yookaan 8 multiply godhan amata 568 walit dhaabbatee peaceful transfer of power kan godhame rikoordii Booranaa uummata Oromoo Booranaa keessa kan godhame. Oral traditional based kate. Seenaa ilma namaa keessatti jiru obboleessa keenya. This is something highly remarkable, peaceful transfer. In fact, dhugaa dubbachuuf seenaa gadaa keessatti odoon sirni gadaa laaffatiin guyyaa tokko haawara irratti liidaro namni wal lolee wal ajjeesanii haawara qabatanii beekanii jiru. Always it is part of Oromo tradition, peaceful transfer of power. Kun heegere wanni dalagnee hin jiru. Sistemni ammaan kana biyya Ameerikaa keessa jiru kan pirezidaantii yoggaa lama qofaaf bitajaan bar through trial and error waan developed ta'e. Yoo namni tokko sulxaana irra yeroo dheeraa ture sistemaatu corrupt ta'a. Sistemni jiru dhuftinuu corrupt ta'a. Through ta'a.
Kana jecha sisteemni kun faamadura hojjetee uummata keenya jabeesse deebisee waan uummata keenya jabeessineef qabu jechuu barbaadeeti. Irratti irra deebisee isin warri guyyaa har'aa kana qopheessan hedduu galatoomaa. Qabeenya keenya kan ittiin boonnu kahee garallee faayidaa nuu ta'u waan ta'e jecha gabaadhaan jechuu barbaada. Waan na dhageessisaniif hedduu galatoomaa. Video mul'achuu dhabuuti niin gadda sisteemaa kuna dhoorke hedduu galatoomaa. Folle dhuftee hidhii guurtee guurtii hooho warra gadaa leelloo dhirsa si gabaa guurtee kana sanii leencaa dhirsa si gabaa guurtee abbonnaan ga'ee gadaa hooho alalaasan dha'ee qawwee hooho ragaa dhufe tiksaa caamee abbaa loonii warra gaaraa nadhee laaltu abboo loli gulaa garmaamaa awurooppanuu onaa barri fagooda yootumatti gadaa moromooda turee barri gadaa utubanneetoo gadaan bulle hayyicha filanneetoo ittiin tuni ilmoorra marartuudha angoo ganna saddeetiin dabartuudha yaa gadaa hundee hanga baheera addunyaa asirraattu matteefeera wallaalchisan qabuu yaa mana meeta ajeerra shambaleeta Oromoolumaan bulaan hoofachi hangafa dura Oromoon dhiigan tokkicha gadaatu bulcha aadaan tokkicha galmisaa tokkicha duudhaan tokkicha seenaan tokkicha afaanii tokkicha warri isaa tokkicha